Wallaahi garaa nu gubanii yeroo ilmaan haadhaan wal dhaban. Wallaahi garaa nu guban yeroo ilmaan haadhaan wal dhaban. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan koo. Mee maal eeynamee? Mee maal eeynamee? Mee maal eeynamee? Musliimni dhumee. Osoo dhagayuu qalamee. Foon isaa nyaatamee. Osoo dhagayuu hidhamee. Ibiddaan gubamee. Rabbiin amanuuf yakkamee. Qalamee nyaatamee. Hidhamee gubamee. Malee badiisaa maalimee. Yaa Rabbi. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyyaa qaqqaalii baggaarii, anaa dhufu, baga nagaan dhuftan isiniin jechaa, insha Allahu ta'ala muslimtoota addunyaa guutuurra jiran kan bahaa dhiya, kaabaa kibba, xarafaa xarafaa guutuu addunyaa keessa kan jiran, rabbiin haa dirmatuu fi rabbiin cinaa isaanii dhaabbatee zaalimaa fi aduwwii waan isaan miidhu hundaa'uu rabbiin irraa kaasuu, irraa haa deebisuu. Bakkuma hundaa'uu muslimni rakkoo addaa keessa jira. Dheengaddaa akkuma muslima Bormaatiif boyuu turre, arrallee Sooriyaan haala sanirra nama gaddisiisuu keessa jiranii, rabbiin isaaniifillee haa dirmatu. Guutummaan keenyaahuu nuus karaa hundaa'uu waa akkan qaqqabnu rabbiin akka nutti haa godhu. Yoo karaa biyya teenyaa gallaallee haalli nurra jiru haala gosa biraati. Saniifis garaan nu gubata. Ka Suuriyaa dhumaa jirus amantii takka walii qabnaa, kanaafis kopha garaan nu gubata. Wallaahi numaa kanaatu rakkoof uumame jechuun rabbummaan rahmata nu haa godhu hundaafuu. Waan garii garii yoo laalle nuufi rabbii keenya wal dhaba. Rabbiin nama isaa wal dhabu qofa nu godhin jenna. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Seenaa obboleeyyan keenya. Insha Allahu ta'ala siiraa rasuula keenyaa irraa kan wajjiin laallu marsaa lammaffaa kutaa tokkoffaadha insha Allahu ta'ala. Marsaa duraaf inni waan ta'eef marsaa tokkoffaa tana keessatti insha Allah darsii tokkoffaadha wajjiin laallee gara darsii bal'inaa dur wajji laalaa turree tan kana dhiifneetti ol deebina. Waahiin akkamitti eegalte waan juus bal'inaan wajji laalla insha Allah. Dur gabaabinaan laallee bira kunne waan ta'eef amma bal'inaan wajji laalla. Yoo rabbii keenya nuun fedhee nu laaffise, bara tokkoffaa godaanan rasuulli keenya faan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Makka irraa deeman, Madiinaa seenan, qubatan. Mana eenyuu qubatan jenne? Mee naa barreessa. Hangasuu share godhaa, walii safeeraadhaa. Rasuulli keenya mana eenyuu qubatan? Oggaa Madiinaa galan mana eenyuu qubatan? Mee eenyuun naa barreessa? Achumaanuu karaa darsii tokkoffaa kanatti haa ceenu. Darsii tokkoffaa keessattis kan wajjin laallu jaarmeya masgiida rasuula keenyaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi kan Madiinaadha. Akkamitti akka ijaaranii fi azaana akkaataan itti karaa godhame, akkasumas azaana subiitii fi kan jumaadhaatis kan wajjin laallu ta'a insha Allahu ta'ala. Rasuulli keenya mana eenyu qubatan? Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Seenaa obboleeyyan kiyyaa, share godha, wal afeeraa, obboleeyyan keessan kan jirre biraanis gayaa, isaanillee akka dhufanii barnoota kanarraa qooda fudhatan afeeraa isiniin jechaa. Darsii tokkoffaa, fi sanati al-uulaa min al-hijra, bara tokkoffaadhaa godaansaa rasuula keenyaa faarraa sallallahu alaihi wasallam, godaansaa ergamaan keenya faan. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Godaansa rasuula keenyaa irraa bara tokkoffaa keessatti nabiin keenya waan dalage keessaa banaa masjiidahu shariif, masjida isaanii kan Madiinaadhaa bara tokkoffaa kana keessatti ijaaran. Bara tokkoffaa kana keessatti masjida rasuula keenyaa ijaaran. وقد عمل فيه بنفسه ليرغب المسلمين في العمل. نبي كينيا أبي أيوب محمد زاكر، جزاك الله خيرا نبي بخيا، زادك الله علما وفهما. أبدي ربي hunda keessanuu فجزاكم الله خيرا. Mana Abi Ayyub al-Ansaarii qubatan. Rasuulli keenya ifiif ummataa wajjin, saabotaa wajjin, ansaarotaa fi muhaajirootaa wajjin waan masjidni ittiin ijaaramu wajjin guuranii, waan silaa godhamuu qabu hundaa'uu wajjin godhanii, wajjin hojjetanii, isaa wajjin mudhii jabeeffatanii dhaabbatanii hanga masjidni xumuramutti wajji hojjechuu turan. Maaliif jennaan muslimtoota hujii irratti akkaan kakaasuuf ergamaan keenya kan isaanii wajji hojjetaniif namni hojjetu dhabamee osoo hin taane. Nabiin keenya nama akkaan waa hundaa'uu namni isaan irra laallatudha waan ta'eef taa'ee fayyaadaa namaan hin jiru ifiif kee wajji hojjeta. Akkas wafii ashurii alazaan bara tokkoffaa kana keessatti masjidni rasuulaa ijaarame qabadhu. Bara tokkoffaa kana keessa ammallee azaanni karaa godhame. Azaanilleen bara tokkoffaa kana keessatti karaa godhame. Nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi saabotaan mari'atan. Mee yeroo salaataa kanaa wal beeksisuudhaaf maal godhuu qabnaa waan jiru saabaadhaan mari'atan. Gariin namaa tulluu mul'attu gubbatti ol baanee ibidda shinnee ibiddi san hoggaa tulluu gubbaadhaa shidame azaa yookaan yeroo salaataa gahe waan jiru ibidda san irraa beekee akka namni salaataaf gara masjidaa deemu ibiddaa shinnuu jennu. Hin taane kunis gariin namaa immoo gariin namaa garrii haa afuufnuu jennu. Gariin namaa hulullee ittaniin maasinqoo waan akkasii haa afuufnuu jennu akkana saraatti waan hedduu takka jaan namuutu yaada adda addaa kennachuu turan. Yaada adda addaa kennachuu turan jechuudha. Gariin ammoo yeroo salaanni ga'ee baandiraa yookaan alaabaa haa ol kaafnuu jennu. Yeroo alaabaan ol fuudhamte salaata afuun. Gariin namaa akkas duboo alaabaa ol kaafnu alaabaa yeroo ol kaate salaanni ga'ee namni beekee akka dhufu jaan gariin ammoo yaada adda addaan namuutu kennatti. Alaa kulli haal rasuuli rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi yaada isaanii hundaa'uu irraa hin fudhanne yaadni fudhatama harkatee yaada gariin isaanii yaaduma kakannamaa jiru kana keessaa yeroo salaanni gahe haalan labnee nama yaabnu waan jiru kannan kanarratti rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam yaada kanarratti zigjaanii gad dhaabbatan. Tanumaa tana jidduu yaadni akkaan fudhatama harkatee warri azaana kanaaf akka namni gara salaataa dhufu lallabuus karaa salaataa jee namni lallabu keessaa Abdallaa ibnu Zaydiiti. Warri lallaba kanaan gad dhufe keessaa tokko Abdallaa ibnu Zaydiiti. Osoo rafu jiru as dammaqii fi hirriiba jidduu akka nama jiruu ta'e osoo jiru akka manaamaa jechuu. Yeroo kana namni tokko itti dhufee akkaataa itti azaanamuu Abdallaa ibnu Zaydii kana barsiise. Abdallaa ibnu Zaydii kana akkaataa itti salaataaf nama waaman barsiise. Hogguma dammaqee fiigaa dhaqee ergama rabbiitti sallallahu alaihi wasallam dubbii tana odeesse. Yaa ergama rabbii osoo rafu jiru nama dammaqees niin fakkaadha, rafutti hin jirus niin fakkaadha, jidduma tanaan jira. Ana akkana jiru namni tokko na dhufee akkaataa itti salaataaf wal yaamnu na barsiise jee ergama rabbiitti hime. Achirra ergamaan rabbii manaamni kee kun manaama dhugaati. Innahaa laru'yaa haqqin manaamni ati agarte manaama haqaati jee rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam Bilaal qabsiisi jeen. Namni Bilaal akkaataa inni itti azaanu barsiise Abdallaa ibnu Zaydiiti. Mata seefnaa godhadhu. Rasuulli keenya Abdallaa ibnu Zaydii hoggaa dhufee manaama kana akkaataa itti arkee fi waa hundaa'uu itti hime. Bilaal yaamii qabsiisi. Bilaal waan ati qabsiifte yookaan waan ati manaamaan barte kana waan ati manaamaan barsiifamte kana Bilaal barsiisi Bilaal haa azaanu. Wallaahi afwan obboleeyyan kiyya edallee neetworkumaan nu rakkisee nu hambise. Irrallee neetworkiin hedduu nu rakkisaadhaa jira. Insha Allahu ta'ala yoo didee akkuma amma itti jiru kana ka godhatu taate firraa irraa baanaa yoo kan wayyaa'u taate ni wayyaawaa yoo wayyaa'u baate firraa irraa baanaa. Kardii guuttadheen seena malee neetworkiin kun hedduu nu rakkisaa jira. Edaas isumachaan dadhabee firraa hafe kan silaa darsii walii dabarsinu edafaadha ture. Dhiyeenya kana torbaana kana guutumattuu isumaa jeetiin darsii guyyaa silaa isinii dabarsuu qabu addaan muru jira. Alaa kulli haal yoo rabbiin akka amma jiru kanatti teessise nagaa yoo akkanatti taa'uu baate ammas kacita taate yeroo biraa bal'inaan yoo ilaalle irra bareede. Duboo Abdallaa ibnu Zaydii Bilaal akkaataa itti azaanan barsiisee Umar ibnu Khaxaab illee yeroo hirriiba irraa ka'ee dhufu waa'ee Abdallaa ibnu Zaydii arke kana hoggaa itti himan anillee wooma akkanaatiin manaamaan arkee jee Umaris. Maashaa Allah. Anillee wooma akkanaatiin arkee jee. Akkasitti duboo azaanni karaa godhamee bara tokkoffaa hijiraa rasuula keenyaa irraa sallallahu alaihi wasallam namni akka azaanamu yookaan azaan akkaataa itti azaanan manaamaan barsiifame Abdallaa ibnu Zaydiiti. Namni dura azaane immoo Bilaal ibnu Rabaahi mu'azzina rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam gabricha Habashaa gurraacha keessi isaa adiidha. Akkas duboo bara tokkoffaa kana keessa azaanni karaa godhamee maaliif jennaan liyunabbiha al-ghaafil akka nama dagatee jiru ittiin dammeessuuf jecha. Nama dagatee jiru yookaan nama hirriiba jiru dammeessuudhaaf yookaan nama irraanfii qabu akka inni yaadatee karaa masjidaa karaa salaataa deemu godhuudhaaf azaanni bara tokkoffaa kana keessatti karaa godhame. Maaliif jennaan ammallee walitti qabamni hawaasa muslimaa bakka takkatti akka ta'uuf. Maaliif yoo azaanan salaanni gahee jeen namni hundinuu karaa irraa azaaname san deema, achi namni muslimaa hundi walitti dhufee bakka takka wal arkee yaada waliillee bahee sawaaballee hanga duraan mana kophaa salaatu san caalaa dabalatee addaan ba'a. Bilaal duboo azaana subii keeysatti wanni inni ide "Assalaatu khayrun min annawmi" jecha juu kana Bilaaliitu itti idee jen. "Assalaatu khayrun min annawmi", salaataatu hirriiba irra caala jecha juu kana Bilaaliitu salaata subii keeysatti yeroo lama "Assalaatu khayrun min annawmi, assalaatu khayrun min annawmi", salaataatu hirriiba irra caala, salaataatu hirriiba irra caala. Maaliif jennaan yeroo san namni hirriiba jira, ka'uu hin fedhu, akka hirriiba dhiisee ka'uu salaata hirriiba irra caalu isaa itti himan. Jecha kanarratti ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Bilaal maa akkana jettan jenneeni, gaarii goote jeniini irratti waliigaltee godhanii Rasuulilleen irraa hin darbine, akkuma inni itti fufu itti dhiisan jechuu. Achumaanuu hanga ammaatti daddabraadhaa nu ga'ee jira. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam fajrii Ramadaanaa akka yeroo lama azaanan ajaja baase. Ammallee Ramadaana keessa yeroo lama azaanuun kunis baruma kana keessa kan karaa godhamte. Azaana duraa nama rafu jiru hirriibaa kaasanii kan inni hiraaba nyaatuuf itti lallabama. Azaana lammaffaadhaa immoo kan nyaata jirus nyaata dhaabaa kara salaataa deemaa jechuudhaaf lallabama. Kan duraa nama dammeessuuf kara hiraabaa, kan lamadaa kara salaataa nama kaasuuf akkasumatti hiraaba dhaabaa jechuuf. Yeroo lama akka azaanamu kanallee ergamaa Rabbiitu sallallahu alaihi wasallam godhe. Azaana lama Ramadaana keessa yeroo fajrii akka azaanamu. Kan duraa nama dagatee yookaan hirriiba jiru hirriibaa dammeessuuf akka inni hiraaba nyaatu, kan lammaffaa salaataa fi hiraaba dhiisaa waan jiruuf jecha jechuudha. هاي وكان أذان الجمعة واحدا من عهد الرسول صلى الله عليه وسلم إلى خلافة أبي بكر وعمر رضي الله عنهم. أذاني جمعة لين برمخنا خنا خيس خني خرا قدامي هجرة رسول خينا برا كفا مدينة قدانني برا كفاتي خن خرا قدامي mootummaa yeroo Rasuulli keenya umriidhaan jiran keessaas sallallahu alaihi wasallam mootummaa Abii Bakriitii fi ta'u. Wallahi networkiin hedduun rabbashee jira. Baqa darsii tana finneetuma irraa baana inshallah. Azaanni jumaadhaa mootummaa Abii Bakrii fi Umar keessaas zabana Rasuulaatis tokkuma qofa ture. Mootummaa yookaan khaliifummaa Usmaan ibn Affaan keessa itti dabalame. Azaanni jumaadhaa lama ta'uun mootummaa yookaan khaliifummaa Usmaan ibn Affaan keessa, yeroo bulchiinsa Usmaan ibn Affaan keessa tokko kan duraa jechuudha. Yeroo Rasuulli jiraniis ta'ee yeroo Abubakrii fi Umar jiraniis azaanni tokkuma jenne. Tokkichaan sanuu hoggaa imaamni minbara gubbaa gattaa'ee "Assalaamu alaikum" jee yeroo inni minbara gubbaa gattaa'ee kan azaanamu. Bootaan inni itti azaanamu sulaa masjidaa dura dhaabbatanii azaanan malee masjida keessaa miti. Ammoo mootummaa yookaan khaliifummaa Usmaan ibn Affaan keessatti azaana lama akka azaanamuu Usmaan ajajan. Maaliif jennaan namaatu hedduu baay'atee heddummaate. Azaanni tokko isaan hin dhageessu, yeroo lamatti deebi'anii lallabanii yoo kara masjidaa yaaman malee namaatu akka malee baay'ate waan ta'eef Usmaan akka yeroo lama azaanamuu godhan. Azaanni lama kan ta'e azaanni guyyaa jumaadhaa mootummaa yookaan khaliifummaa Umar ibn Khattaab keessa, Usmaan ibn Affaan keessa, afwan, khaliifummaa Usmaan ibn Affaan keessa. Hishaam bin Abdul Malik gaafa khaliifummaa qabatee yookaan aangoo qabatee mootii ta'uu azaana fuulduree namticha fuulduree nama fuulduree namticha ummata gorsuudhaaf minbara gubbaa ol bahee yookaan fuulduree imaama akka dhaabbatanii azaanan labsa baase. Eenyu baasee? Hishaam bin Abdul Malik. Isaaniitu akkas godhee akka yeroo gartee imaamni "Assalaamu alaikum" jee minbara gubbatti ol bahee fuuldura imaamaa san dhaabbatee muwazzin akka azaanuu labsa baase. Kun bid'aadha jeniin. Fuuldura imaamaa dhaabbatanii azaanuun guyyaa jumaadhaa bid'aadhaa jen. Maaliif jennaan namni karaa azaana kana namni azaana kana ayyaamaadhaa jiran ala jira waan ta'eef, hedduun isaanii biyya keessa faffaca'anii gandoota keessa jijjiran waan ta'eef masjida dura gabbahanii ichi lallabanii ummata yaaman. Wannummaan azaanni godhameefuu nama dagataa mana jiru gara masjidaa yaamuuf. Kanaaf waan ta'eef osoo sammaan hin jirre, sammaan sagalee furdiftuu yookaan kan sagalee halaala oofu kun osoo hin jiraanne masjida keessa fuuldura imaamaa dhaabbatanii azaanuun kana Malika Hishaam bin Abdul Malikii gaffite bid'aadhaa jeniin ulamaa'in tan akkasin naawwadhu. Yoo ammoo sammaan jiraatee sammaadhaan kan lallaban taate humaa takka illee hin qabu. Ati mana keessa azaantu sammaan alaa sagalee ol kaasee ganda dhageessa waan ta'eef. Akkas insha Allahu ta'ala. Mee networkiin kun hedduu nu rakkisaa jira fakkaatti. Darsii irraa irraa asumatti yoo xumurre akkam jettan? Yoo isinii dhagahamu jiraate waa xiqqoo itti nuuf jettan itti fufna, yoo ammoo sirritti isinii dhagahamaa hin jiru ta'e asuma yoo dhaabne hedduu bareedaadha jeetiin yaada. Mee yaada keessan naa barreessaa insha Allah hundaafuu. Yoo isiniif dhagayamaa jiraate ni dhagayama jaa naa barreessaa, yoo dhagayamaa hin jiraanne immoo asit dhaabuuf dirqamna insha Allahu ta'ala. Yeroo biraa yoo Rabbiin keenya nu jiraachise kan walitti deebinu taha. Darsuma takkittii tanaa dhageeffadhaa, irra darsuma takka qofa wal barsiifne, waan bara tokkoffaa kana keessatti hojjetame, hijira Rasuula keenyaa irraa masjida Rasuulaa jaaruu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, azaana guyyaa jummaa azaana karaa godhamuu isaa, azaana fajrii lama tahuu. Hayyee, insha Allah, hayyee, waa xiqqoo laalleeti addaan baana. Waa'ee gartee darsii tanaa ibduu wal deebinee tanuma finnee jirru tanarraa bal'inaan waa'ee akkaataa waahiin itti bu'uu eegaltee kan wajjin laallu taha yoo networkiin kun akkanuma nuu taa'e. Nuzuulul waahii kaarra wajjin laallu bal'inaan akkaataa waahiin itti bu'uu eegalte. As dura mee waahiin akkamii bu'uu eegalteenne, akkamii bu'uu turteennee turre? Mee naa barreessaa. كان محمد صلى الله عليه وسلم يكثر من الذهاب إلى غار هراء فيجلس وحده فيه أياما بلياليها يفكر في خالق هذا الكون بعيدا عن الناس وما يفعلونه من آثام. Ergamaan keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hedduu baay'inaan gara masjida, gara goda Hiraa deddeebi'uu turan. Waggaa 40 umrii isaanii irraa yoo gahan gara goda Hiraa deddeebi'uu turan. Yeroo hedduu ichi deddeebi'an, namarraa fagaatanii uumaa Rabbii tanaa hedduu gallallaalan, akkasumas dilii uummanni dalagaa jiruu fi waan isaan hojjetan hojii isaaniitii fi isaan irraa illee qulqullaawanii kophaa isaanii gara goda Hiraa yeroo hedduu deddeebi'an. Sinqii yoo fixan mana galanii fudhatanii mallee achuma deebi'an. Sinqii isaanii fudhatanii achuma deebi'an. Karaan kun karaa dheeraa ta'uudhaa wajjin gaarri gonni Hiraa keessatti argamu kun gaara akka malee ol fagoo yookaan dheeraa namni ol bahuudhaaf hedduu cinqatu ta'uu isaa wajjin ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam achitti amma deddeebi'anii abjuu dhugaa, maasha Allah, abjuudhaan achi deddeebi'anii duuba achitti Rabbii isaanii gabbaruu turan, achi Rabbi gabbaruu turan. Yeroo dheertuudhaaf akkanatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam achi jiraachaa turan. Ammallee manaama arkan. Manaamni isaan arkan kun ganama yeroo hirribaa kaan dhugaadha ta'a. Abjuu dhugaa, maasha Allah, abjuun isaanii kun dhugaadha ta'a. Manaama tokkollee hin arkan, yoo zaahiraa yeroo dammaqan dhugaa ta'uu isaa arkan malee numaa hin taane. Haala kanaan waa hedduu waan ajaa'iba arkuu turan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. فقد كان في مكة حجر يسلم عليه كلما مر به كما قال عليه الصلاة والسلام. Yeroo goda Hiraa kana seenuudhaaf deeman karaa kanatti dhakaa tokko irra dabran. Dhakaan kun yeroo isaan irra dabran hundaa'uu irra salaammata. Dhakaa ajaa'ibaati dubo. Ergamaan keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi "إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث إني لأعرفه الآن. Hadiisni kan Muslimi. Dhakaa tokko Makka keessa jira, osoon hin ergamin dura dhakaan kun irra salaammachuu ture jen yeroon gara goda Hiraa adeemu. Hadiisni kan Muslimii, ergamaa keenyaatu kana jee. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko goda Hiraa keessa taa'aa turan. Osoo isaan achi keessa taa'aa jiranii Jibriil achi keessatti itti dhufan. Yeroo itti dhufan kana, nageenyi Rabbi irratti haa jiraatu, suuraa namaatiin itti dhufan Jibriil. ويقول له kana jaan, "اقرأ", qara'i jaan Jibriil kun itti dhufe. وكان النبي صلى الله عليه وسلم لا يعرف القراءة ولا الكتابة. Nabiin keenya akkuma beekamu barruullee hin beeku, waan qaraa'uus hin beeku. Du'a Jibriil dhufee qara'i jeen. Nabiin keenya waan qara'u hin beeku kumaan isiniin jeen laa maal janiin dubo? وقال للرجل, gurbaa isaanii dhufe kana Jibriil ta'uu hin beekne, maal janiin nabiin keenya? "ما أنا بقارئ", anka qara'u hin taane, waan hin qara'u, an nama waa qara'u miti, waan hin qara'us hin beeku waan juu deebisaniif. Jibriil akkana hudhanii qabanii nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isaanii takkaa isa arkee hin beekne, katakkaa nama akkana arkeetumaa hin beekne, akka malee borifachiisan. Akkana dhufee hudhaa qabee "اقرأ" jeeni bar, qara'e jeen. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam "ما أنا بقارئ", anka qara'u hin taane, waan hin qara'u hin beeku, maaliin qaraa janiin. Tara sadaffaa irratti qara'e jee akkana hudhee hoggaanni xii godhee hafuuratti kutee. Taraa sadaffaa irratti maaliin qara'a jennaan iqraa bismi rabbika allazii khalaq khalaqa al-insaana min alaq aayata kana rabbiin irra buusee iqraa bismi rabbika allazii khalaq jeen dubu aayata kana rabbi irraa gaffidee nabii keenya akka qara'uu jibriil ajajan nabiin jalaa qara'an waan qara'an itti himan jibriil aayata quraanaa irraa kan dura bu'ee suuraan dura buutee iqraadha akkasin naa hubadhu. فكان هذه أولى آيات القرآن التي نزلت في شهر رمضان على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باتي رمضان خيسة در آية قرآن النبي محمد ربوتي آية اقرأ تتنا اقرأ خمال نبرسي سنان قرأ نبي خينيان آيني در قبوتي هند در قرأ آية تتنا وان تاتب أكا نوندو برچو قبنو برنو ترتي كخخو قبنو آيني تن نوججي إرقما خينيان قرأ يخاو وبرد يخاو قرأ وبربين جون أكوان نون قرأ يچو جروتي فكات. Amma yoo kafassarru taate jechuun yeroo kana ergamaan keenya umrii isaaniirraa waggaa meeqa innime waggaa meeqa yeroo tana ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam hayya umrii isaanii isiniif hin dhiisa. Rajaa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ilaa beeyti musri'a daddafaan nabiin keenya fiigichaan kara mana isaanii galan. Yeroo kara mana isaanii galan kanatti thumma raqada wa yarta'ish osoo hollatuu rafe nabiin keenya qomti isaa akkanatti akka ajaa'ibaa kana daawwattu osoo hollatuu rifaatuurraa nama inni takka arkeen beeyne kanni as dura takka waan akkanaa waa qara'e nama isaan juu takkaan dhageenye waan qaraanii jiraa hun beeku dhufeetuma qara ijee waggaa hudhaadhaan qabee akkana rakkisu kana rifatee achirraa baaragee galee waggaa 40 makidaa jazaakillaahu khayran Abdumalikiyya fajazakumullahu khayran hunduma keessanuu zaadakumullahu ilma wa fahma rabbi dabalee dabalee beekumsarran isiniif haa kennu. Waggaa 40 nabiin keenya yeroo iqraan irra buufamtu duboo kara mana isaanii fiigaadhaa galanii Khadiijaadhaan waan janiin zammiluunii zammiluunii janiin na hagoogi na hagoogi uffata narra guuri na hagoogi na hagoogi janiin maashaa Allah hundi keessanuu hedduu naa galatooma. Duboo waa kaala amaaraa fil ghaar yaa Khadiijaa arraan tanaa dubbii kana akkanaan na qabate an lubbuma tiyyarraa sodaadheetiin jira lubbuma tiyyarraa sodaadheen jira dubbiin irra na qabatte dubbii kana akkanaati janii waan goda keessatti harkan hundaa'uu Khadiijaadhatti himan. Khadiijaan duba maal jetteen kallaa wallaahi laa ergamaa rabbii kana hin jiina hin ta'u wanni kanaa hin jirtu wanni takkalleen wanni isin taatan balaan takkalleen isin hin xuyitu maaliif jennaan ati keessummaadha guddifta keessumma keessummeessita yataamaadhaaf raamata goota harmallaa nama jaarsa hin qabne jajjabeessitaniis toltaafi kanaafuu ati cinqii hundarratti nama obsa akkaan qabuudha nama akkaan haqarra nama gargaaruudha nama hamtuurra nama dhorkuudha. Kanaafuu ati waan takkallee hin taatu qalbiin siin cabin lubbuu tiyyarraa sodaadheettee waan takkallee hin taatu hin sodaatinii jetteen ergamaa keenya duboo aadat ilayhi xumaaniina jecha Khadiijaa kanaan ziqiin gara qalbii isaanii deebite hedduu hara galfatte qalbiin isaanii tan duraan na kuchiisuu hin oolan waan jettuuf irraa sodaachuu turte lubbuun isaanii ziqii harkattee sodaan san keessaa baatee xiqqoo ziqiin qalbii isaanii deebite hollachuulleen irraa dhaabbatte. وبدا يفكر فيما حدث وان إساني دفي خنا قال تران إرقمان كين يدو صلوات ربي وسلامه عليه أرى مالو مدبين كانت نمودته مالو ملاتوني كنا خن أين نمني خنو مالي قرآني كنا خن نفيدي خنو وان كان قال تران إرقمان كين أسو وان كان قال تراني فيني أمور قولة يرو خنا خديجة فوتي ديمتين غرا أينو غرا ورقة ابن نوفل نمجامو إسام بر خديجة فوتي ديمتين إرقمان كين صلى الله عليه وسلم إلما ديرا خديجة ورقة ابن نوفل جامع نما خطابة توراتي في إنجيل فا كان بيخو قربان كن جارسي كن نما توراتي في إنجيل فا كان بيخو خديجة في إنجيل منا فوتي إسام برا ديمتين يرو خنا دبو نما خيساهو إنجيل كان كان بيخو خطابة ورا مسيح خنا نما كان بيخو نبيين كينيا خديجة راوجين ديماني إسبرا لكن وان إرقما خينيا قبوي خنا إتيو ديستي مالي دبينا كناتون جتي غافت خديجان حقا خنا دبو وان جين ilmi adeera Khadiijaadhaa kun waraqaa kajaamu kun yaa ilma obboleessa kiyyaa mee maal garte jee ergama rabbii gaafate wanni isiin jettu kun akkamii mee maal yoonni arkuu turte jee gaafate yeroo gaafatu ergamaan keenya waan arkuu turan hundaa'uu himaniif yeroo himaniif kuwaan jabaa akka nabiyyallaa Muusaa fa'aa irratti bu'u tureeti Jibriil jechuu fedheeti kun Jibriilii kanuma nabi Muusaa fa'aa irratti waa'ii fidee irra bu'u ture santu isinirratti illee bu'ee jeen kiyyaan kun akka malee kitaaba injiil kana qaceelloo beeka tawraat illee akkasuma qaceelloo beeka waraqaan. Dubo kana osoo kana himuu fi isaatii wajjin waan jee dubbii nama ajaa'ibsiiftu Waraqaa Noofal kun wallaahi niin gaabba osoo hin lubbuun jiraadhe أنه يتمنى أن يعيش حتى ينصره. Osoo hin jiraadhe wallaahi siifin tumsa jeen ergamaa keenyaan jaaqabadhu wallaahi osoo hin jiraadhe siifin tumsa. ويكون معه عندما يحاربه قومه. Gaafa ummanni kee keeysaa gosi tee sii loltu wallaahi siifin tumsa si wajjiin hin ta'a. Yeroo keeysaa'uu isaan biyyatee Makka biyya itti dhalattee guddattee irraa si baasan yeroo san keeysatti siifin tumsaa jeen osoo hin jiraadhe. Hoggaa kana ergamaan Rabbii dubbiin ajaa'ibatti taate أمخرجيهم hay gana na baasuu taanii Makka irraa jeen ergamaan keenya bara ganaadha Makka irraa na baasuu taanii ummanni kiyya jeen ergamaan Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه. Amma dura bar nabiyyii ta'een ergamne hay ganaadha Makka irraa na baasuu taanii jeen ummanni kiyya ee gana si baasuu ta'an jeen. Maaliif beekan jettuure kitaaba Tawraatii fi Injiil keeysa nabiyyicha tokko dhufuudhaa ta'a maqaan isaa Ama kan jaamu yataamaadha guddata haatiin isa irraa hoggaanitti qol wayyaa irraa duuti abbaan osonni garaa jiru irraa du'a akkasumatti Makka keeysa yeroo gartee Makka keeysa ta'uu isaa qofa hin ibsamin ee isaan akka ergamuu gostam keeysaan akka bo'u qofa hin beekamne hedduu akka yataamummaadhaan guddatu akka ummanni isaa biyya isaa irraa baasuu ta'anii fi kana hunda Tawraatiif Injiil irra beeka inni kun Waraqaan achirra beeka. Kanaaf ergamaa Rabbiitiin silaa gaafa isaan biyyaa si baasan wayita ummanni keessii lolanii sirroorrisan siifiin tumsaa jeen. Way yaa sheenaatiyya dulloomee jira duboo achi eeguu dhabuu kiyyaaf hedduu gadda guddaan na dhagamaa jee bar sheenaa isa dhagamte ibsachaadhaa jiran. Yaa ergamaan Rabbii ajaa'ibee na baasuu ta'an yennaan eessi baasuudhaaf ta'an. لم يأت أحد بمثل ما جئت به إلا عودي. Namni tokkollee waan akka ati ittiin dhuftee kanaan hin dhufu dhufeetuma hoo yoo xilaatoonfatame malee numan taane ummata isaatiin yoo jibbame malee hin taane jeen. Duboo guyyaa sanirraa kaasee ergamaan Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه hedduu hamilee waa'iin haanarra buutu jee hedduu hamiluu ture hedduu takka hamila duboo ni hu jaalatee jechuu waan kana eega dhage yaa Rabbi yoom samiirraa waa'iin na buuti jee oleega yoom Jibriil na gad dhufa jee oleega. الذي تأخر نزوله عليه بعد هذه eega guyyaa dhufee اقرأ jeen kana booda xiqqoo irraa ture Jibriil katti gadi hin deebin ergamaa keenyatti. Kanaaf ergamaan keenya laata yoom na gad deebi'a jee hedduu amma ijji isaanii gara samii ol millatti ijji isaanii gara samii ol millachuu turte duba waa'een. وبعد فترة eega yeroo boqonnaa hanga tokko turte booda وبينما كان النبي صلى الله عليه وسلم يمشي إذا سمع به يسمع صوتا. Osoo karaa deemu jiruu sagalee wayii dhage ergamaan keenya صلى الله عليه وسلم. Yeroo dheertuu eega waa'in irraa haftee turte booda sagaleen tun maal jetti? فرفع وجهه إلى السماء. Akkana gara samii ol laale ergamaan keenya fuula isaa ol fuudhee yoo sagalee samii irra dhaga'u ol laale yeroo ol laalu kana جاءه maal jaa فرأى الملك الذي جاءه في غار حراء جالسا على كرسي بين السماء والأرض. Maleeykicha gaafa kan goda Hiraatti isaanii dhufe san suuraa namaatiin isaa kursii kaayyatee samii fi dachii jidduu taa'u arge samii fi dachii jidduu isaa taa'u jiru arge kursii kaayyatee yaa سبحان الله. فارتعد صلى الله عليه وسلم من هول المنظر. Laalchuma akkana wallaalee arge kanatti ergamaan keenya rifatee baaragee ammas kara mana isaa fiigichaan gale ammas kara mana isaa fiigaa galee. وطلب من زوجته أن تغطيه قائلا زملوني دثروني دثروني. Ammallee kara manaa fiigaa galee Khadiijaadhaan na ukkaamsi na ukkaamsi huccuu narra guuri huccuu narra guuri jeen ergamaan keenya صلى الله عليه وسلم. Dubbiin dubbii nama rifachiiftu silaa naafisi taate achi lafa dhooynee beeynaahu maleekaa akkasi garree dubbiin dubbii khatariidha duboo دثروني دثروني na ukkaamsaa naa googaa naa googaa jeen. وإذا بجبريل ينزل إليه بهذه الآية. Yoo kana kunoo Jibriili aayata kana fidee dhufe irras aayanni inni fidee dhufe kami التي يوجهها الله إليه يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Aayata kana fidee dhufe Jibriil. يا أيها المدثر yaa namticha huccuu mammaratee ciisu ka'iitii ummata dinniine ka'i Rabbii kee guddisi. دثروني دثروني hayyee عفوا networkii kutee dhufe ammas hayyee waan isaa eegalee jira fakkaatti إن شاء الله تعالى darsii bakkaan geenye jirra ni xumurra إن شاء الله. Yaa ما شاء الله nabiin keenya duboo isaa huccuu mammaratee ammas Jibriil isaanii samii fi dachii jidduu kursii kaayyatee taa'uu arkanii rifatanii galanii naa googaa naa googaa yeroo jaan kanatti ergamaan keenya isaanumaa hagooggatee ammas ciisu yaa namticha huccuu mammaratee ciisu kai maal ciiftaa miti ummata gorsi ummata dinniini yoo jallattan azaaba qajeeltan jannataa ummatatti hime kai lafa. Atillee shirkii irraa fagaadhu, dalagaa tee qulqulleeffadhu. Dalagaa tee qulqulleeffadhu shirkii irraa. Warra shirkiitii fi shirkiidhaas guutumaa guututti oodiini kana hoggaa Rabbiin duboo Jibriiliin itti gaffidummaas kana keessa ayata kana keessa wanni jiru dirqama nabii keenya irra kaayamaadhaa jira. Akka inni kee daawaa godhu dirqamni irra kaayame bakka itti ciisuun qabu ka'uu qaba dirqama. Ayata kanaan akka inni daawaadhatti bobbahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa ajaje. Duba ergamaan keenya firraa gaa bakka itti ciisan hin jirtu, nama wayyaa qabu, nama bakka itti ciisu qabu ciisan, mudhii hidhatanii firraa lafaa kaan osuma rifannoonni itti jiru. Kaana naasu fi Makkaa ya'buduuna al-asnaama munzu zamanin ba'iida. Yeroo dheertuudhaaf ummanni Maka keessatti muka soqanii akkuma dur jenne gabbaruu turan. Akkasumatti taabota gabbaran, kaan gartee waan abbootiin isaanii gabbaruu turte isaanillee gabbaran. Duba ummata kana nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam suutatti dhoysaadhatti daawaa itti godhuu eegalan. Ka'iitii ummata gorsi jaanii moo kam firraa gaa dirqama ka'eetii ummata gorsuu eegale. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب، الحمد لله. Tuntana haftees gana insha Allahu ta'ala, amma fayya qabna, Rabbiin fayyaa wal faana nu haa fayyisu. Bakka iyyuu quuqaa nu dhaabbataa, fayyaa guutuu hin qabnu, hanga tokko ni qabna, Rabbiin fayyaa guutuu nuuf haa kennu hunda keenyaa. Guyyaan tokko gammachuu, guyyaan tokko gadda nu bira akkasii hubadha. Duba obboleeyyan kiyya, ergamaan keenya ummata taabota gabbaruu, ummata muka gabbaruu kana, abbootii teenyaa gabbaruu ture jee ummata waan hin taane gabbaruu kana dhoo isaadhatti karaa diin kanaa yaamu turan. Bara meeqaa dhoo isaadhatti yaamu turan jenne? Ummata daawaa sirriyyaa bara meeqa godhamme? Bara meeqa godhan daawaa sirriyyaa yookaan daawaa dhoo isaa iccitiin? Hayyee, daawaa tana wabadaa bi'aqaaribinnaas irra dhihoo namaatti daawaa godhu eegale, gara isaanii akkaan gara isaanii dhiyaatu ji'a aanummaatiin kanat daawaa godhu eegale. Fa'amanat bihii zawjatu. Jalqaba irratti eenyutti amane mee? Rasuulli gaafa daawaa dhoo isa godhan namni duratti amane eenyu? Ummu Rayyaan bara 13 Makka keessatti kan daawaa godhuu turan dhoo isaadhatti bara meeqa daawaa godhan? Bara 3. Misra Abdallah, jazakillahu khairan. Makda, hunduma keessanuu fajazakumullahu khairan, zaadakumullahu ilman wa fahma. Waggaa 3. Zaaraa Yaasin, hunduma keessanuu galatoomaa. Bara 3 daawaa dhoysaadha godhuu turan. Yeroo daawaa dhoysa godhuu turan kana keessatti nama eenyu duratti amane? Akka dubartiin namni duratti amane eenyu? Akkasumatti ka dhiiraan namni duratti amane eenyu? Akkasumatti ka ijoolleen namni duratti amane eenyu? Hayyee, mee barreessaa insha Allahu ta'ala, anilleen barruu teessan boodaan dhufa. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم هو الذي يقوم بتربيته، وكان صديقه أبو بكر أول الذي آمنوا به من الرجال، وكان ذا مكانة عظيمة بين قومه، يأتي الناس إليه يجلسون. دبو namni akka dubartoota duratti itti amane Khadiijaadha, maasha Allah. Khadiijatti aanee akka dhiiraan namni itti amane Abuu Bakru Siddiiq, akkasumatti akka ijoolleedhaatti Aliyyi ibn Abi Xaalib, Zayd ibn Harisaatii fi Bilaal ibn Rabaa faa. Harka Abu Bakrii irratti illee nama hedduu amane. Isaan keessaa nama tokko namni dandeessan maqaa naa barreessaa insha Allah, warra Abu Bakriin amansiise keessa. Hayyee, Abu Bakrii jechuun nama hawaasa isaa keessatti akkaan beekamtummaa fi fudhatama qabudha. Namoonni hedduun dhufanii mana isaa boqotan hedduu, saahibanis qaba. Saahiboota qabu kanatti hedduu daawaa godhuu ture. Carraa qabu kana fayyadamee namoota hedduu amansiisuudhaaf carraaquu ture. Harka isaa irratti eenyufaatu amane mee? Namni nama tokko, nama harka Abu Bakrii irratti amane keessaa nama tokko mee naa barreessaa. Nama tokko, nama tokko. Harka isaanii irratti namoota hedduutu amane. Namoota hedduu harka isaanii irratti amanan kana keessaa, harka Abu Bakrii irratti warreen amanan keessaa mee tokko. Hamzaa Abu Bakriin amansiifne. Hamzaa namni tokkollee hin amansiifne. Inaadaaf amane Hamzaan. Hayyee, nama harka Abu Bakr irratti, harka Abu Bakr Siddiq irratti amanee anuma. Maasha Allah, maasha Allah. Maymuuna, jazakillahu khairan, zaadakillahu ilma wa fahma. Harka Abu Bakr irratti warreen amanan keessaa Zubairii fi Xalahaa faa, Usmaan ibn Affaan faa isaaniitu harka Abu Bakr irratti amane. Isaan kanaatu Abdurrahmaan ibn Awfii faa, Usmaan ibn Affaan faa, Zubair ibn Awwaam faa, Xalahaa ibn Ubaydillaahi faa. Isaan qofaa miti, hedduu kabiraalleen warra Abu Bakriin amansiisee jarreen kana, sababoota gurguddaa kana. Yeroo tana keessatti salaanni dirqama godhamtee hin jirtu. Salaanni bara meeqaa dirqama godhamtee ennamee deebisa? Salaanni bara meeqaa dirqama godhamte? Ergamuu nabii keenyaa irraa bara meeqaati salaanni kan dirqama godhamte? Barri amma nuti haasawaa jirru kun. Yeroo jalqabaati bara sadeen isaan daawaa dhoysa godhaa jiran san keeysatti kakuntee salaanni hin jiru yeroo tana keeysa. Mee salaanni bara meeqaffaati kan dirqama godhame naa barreessaa insha Allah. ولم تكن الصلاة قد فرضت في ذلك الوقت بالكيفية التي نعرفها. أكاتا نتي الرتي بين خنتي ما شاء الله سبونتو هرر برخنا خيس صلاة خن درقما قدامه. نعم برا 11ffaa keessa ergamu rasuula keenyaarraa bahabiiftuu hunda keessanuu hedduu galatooma. Makdaa faayizaa hundi keessanuu galatooma. Bara 11ffaati ergamu rasuula keenyaarraa maashaa Allah rabbi isin irraa jaalatu kana caalaa beekumsa dabalee dabalee rabbiin isiniif haa kennu. Salaanni yeroo tana keessatti akkaataa naa fi isin ammatti salaataa jirru kanatti baramtee beekamtee dirqamas godhamtee hin jirtu. Duboo ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصلي بأصحابه الذين أسلموا سرا ورا من كان رسول الله سمتي صلاته نيتره يرو تنا خيست درقمني سنجرو خفده صلاة خفده ديسن ولكن ارغمان كين صحابه إساني صلاته نيترن أكاتان اتصالات أكملوا اتصالات نخنا مغرو أكبرات ارغمان كين صلاته نيترن صحابه إساني ورين أمنن دو إسارتي ركا ميغا صلاتان ركا لما صلاتان يرون إنسان صلاتنو قبل طلوع الشمس وصادون بان دون ركا لما صلاتان وقبل الغروب أكسمت وصادون دين دراس ركا لما صابتان صلاتان صابت والرئيسة ملكنا وصادون بانس ركا لما صلاتاني إيقادون ديوراب ديات اللي وصيسين حالة غرا قدين سين ركا لما صلاتان صلاتين سكخنا صلاة متورتي روتنا خيست kanumaa kan salaatan ija kuffaartota irraa fagaataniiti ka isaan salaatuu turan jechuu ija ummata irraa fagaataniiti salaatuu turan jechuudha. Guyyaa tokko osuma rasuulli keenyaa hunda gaaraatti saabota isaatiin salaata kana akkana salaataa jiru yeroo kana Abu Xaalib fuulatti deebi'e ergamaa keenyatti fuulaas deebi'e ergamaa keenya isaa ummataan salaatu arge. والذي لم يؤمن برسالته خيرجم رسول خينيا هنا منن أبو طالب دير ثاني أكاتا نبين كينيتي صحابتان صلاة أركان قويا تكون دقاراتين دويرو خنا ما هذا الدين الجديد ما ريمانتين هارينة فديتون جي رسول خينيا قافت وقافنا رسول خينيا اتيمن واي منتي صلى الله عليه وسلم لأنه يثق في عمه ويعمل أن يدخل الإسلام ولكن أبا طالب رفض أن يترك دين أباه وأجداده. أبو طالب كان أني أمناسي هما نقول سوام بيقوم جتشير.